بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار، مكور الليل على النهار تبصرة وذكرى لأولي النهى والأبصار. الصلاة والسلام على حبيب الأخيار وسيد الأطهار وعلى آله وصحبه إلى يوم فريق إلى الجنة وفريق إلى النار. أحبتي الكرام، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota fi jaallattoota hordoftoota miidiyaa Baarik Miidiyaadha. Baga har'a geettan, baga waliin as geenne isiniin jedha. Miidiyaan keessan miidiyaan baraka qabeessa qabu, namni isarra hojjetullee nama baraka qabeessa ka ta'ee fi namni isa laalullee hordofullee nama baraka qabeessa fi namni waan asirraa darbu fayyadamellee nama baraka qabeessa ta'e kanarratti har'a ergaa gabaabduu fi bareedduu qalbii qaama qorsa taatuu fi dawaa fi daawaa of keessaa qabdu qabadhee isiniif dhufee jira. Namni fudhattanii fayyadamtan baga as geettan isiniin jenna. Insha Allah sagantaa kana keessatti sagantaa gabaabduu fi bareedduu, sagantaa seenaa fi daawaa of keessa qabdu qabadhee isiniif dhufee jira jechuudha. Sagantaan sunillee sagantaa waa'ee yatiimati. Haqqi yatiimaa nurra jiru maalinni? Nuti yeroo ammaa kana keessatti yatiimaa waa fe'aafi jirramoo itti fe'anneetiniin rakkisaa jirra? Ijoollee yatiimaa ta abbaa hin qabne, ta haati waliin rakkatte, haadha sanillee araamila ta jedhamtu, ta Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam nutti dhaammatan san akkamitti qabaa jirra ka jedhu waliin laalla. Seenaa wahiitu jira. Seenaa zabana duraan darbe keessatti namticha wahii biyya ajamaa keessa jiraata. Namtichi suni jireenya bal'aa fi si'atiin wa ni'matiin, jireenya gaarii fi bal'aa keessa jiraata ture. Osoo akkasi jiraatu inni nama ibaadaa Rabbii qabu, haadha warraa gaarii qaba. Haadha warraa gaarii kanarraa ilmaan ijoollee shamarranii hedduu argate. Ijoollee shamarranii hedduu argatee osoo akkasitti jiraataa jiru amriin Rabbi irraa itti dhuftee akhiraa deeme. Subhaanallah. Namtichi biraa deemee jennaan ijoolleen rakkatanii, hiyyummaan matatti qabattee, uffanni jijjiiramuu dhabee, fuulli daalachatee, waan xaragatan dhabanii, jireenyi isaan qabdee, waan manaa qaban nyaatanii fixanii, haati waliin rakkatte. Rakkina kanarraa kaatee ijoollee na jalatti miidhamaa jirti, aduwwiin natti hin gammadin jettee ijoollee qabatteetiniin biyyaa baate. Yoo isiin biyyaa baate jettu naannoon isiin itti dhayxe sun naannoo qabbanaa'aa, naannoo qorraati. Qorri itti ulfaatee dadhabdee ganda wahii, masjiida wahii, masjiida namarraa adda jiru wahii fiddee masjiida san qubsiifte. Masjiida san qubsiiftee ofirraa baate. Ganda san keessa hayyoota gurguddaa lama jira. Hayyoonni gurguddaa lamaan kunniin illee tokko Sheekhul Muslim, sheeka muslimaa nama guddaa wahiiti. Tokko mootu rajulun majuusiyyun huwa daaminul baladi. Inni namticha majuusaa ibidda gabbaru, ummata ibidda gabbarurraa hogganaa bulchaa biyya sanii ta'etti achi jiraata. Kaatee namittiin tun ijoollee masjiida keessa qubsiifteet biraa deemtee namticha sheekaa bira dhayxeet faqaalat ana imra'atun muslimatun shariifatun wa macii banaatun eytaam. Ani mucattii muslimaa biyya fagoo irraa dhufe, ana wajjiin immootu ijoollee abbaa warraa hin qabne qabadheetiniin dhufe, masjiida addaa seenseetiniin waliin rakkadhee manaa biyyaa bahe, na gargaara. Sa'aatii ammaa kanatti waan nyaachisee gachiibsu hin qabu, qooqan harka dhumu jirti, nyaata naa kenna jetteeni gaafatte. Isiin gaafannaan namtichi sheekaa ati muslima ta'uu aqimii cindi anna aqimii cindi albayyinata annaki muslimatun shariifatun jedheen. Laa ilaaha illallah, mee na bira dhaabi, muslima dhugaa, ati muslima dhugaa ta'uu ragaa wahii na bira fidadhu jennaan, ani nama biyya fagootu irra dhufe, nam tokkollee naannoo kana keessa namni na beeku hin jiru jetteen. Namtichi fa'arada anha, irraa garagale. Laa ilaaha illallah, irraa garagalee jennaan famadat wabihiya min alhuzni, gadda guddaa wahii baatte, gadda takkaa ittiin dhagamin baatte ofirra garagaltee deemte. Deemtee namticha majuusaa bira dhayxeetiniin itti haasofte. Ani mucattii muslimaati jetteeni, biyya akkanaatirraa dhufe, nama akkanaa bira dhaqeetiniin waan akkanaa naan jedhe, kanaaf ati na gargaari, ofirraa na hin darbini jetteen. Namtichi ka'ee rifatee lafaa ka'ee dubartoota walitti qabee, deemati ijoollee isiillee wajjin qabaa naa deebi'aani jedhee dubartoota waliin qabee waliin erge. Namtichi majuusaa Rabbiin hin beekne ka ibidda gabbaru kun. Namitti ka'ee dhaabbateet deemaa fidaa jedheen. Deemaniitiniin mucattii fi isiillee ijoollee waliin guuraniitiniin fidan. Namticha majuusaa kana bira fidaniit ol seensifataniit ax'amahunna axyaba axxa'aam wa albasahunna afkhara libaas. Irra gaarii uffata isaan uffiseet nyaata bareeda isaan nyaachisee haala gaarii fi bareeda ta'een isaan bulche, mana ofii keessa isaan bulche. سبحان الله. فلما انتصف الليل رأى ذلك شيخ المسلم كأن القيامة قد قامت. هل كان ولا كيف جنان نمتج شيخ سن منام أرك منام كان كيستي أكوان قيامة أبت اتفكات يو قرنا إني لا لي أموت رسول ربي صلى الله عليه وسلم باندرا وهي متى سنة رأبتت باندرا مسلمة باندرا إسلام باندرا لا إله إلا الله في الرقب قبر رسول ربي صلى الله عليه وسلم. يا الله يو إنك بجاه برامدتو فوقي أجائبا كهلون إسا بوليتي كوركي غوسا غرغراتين فايامي تولچمي بريچمي إجارمي بتامرق في لالو إيغال. يا الله كان مالو مكوبيسي إنوف كوباي فوقينا كان بريد يو غبا إسا أولالو غبا إسا كان كيساتي غوجوم ببريد غوسا غرغراتين إجارمي غوجو ببريد جير هلو غرغراتي ورقي ركا إجارمي نمتج قلبي إسا غرمالي هواتميت. يا الله فوق إمان كن يا رسول الله يا إرجما ربي تيو لمن هذا القصر فوق مكان إنه في جارم إنه أبان ما فوق كنا يا رسول ربي إن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل مسلم موحد الله نمتج مؤمنة مسلمة كربي قبر كربي تكو جمسي إذا سني في جنة رسول ربي صلى الله عليه وسلم نمتج اللي أنا رجل مسلم موحد يا الله أنا نمتج ربي تكو جمسي أنا نمتج مسلمة سني أنا اللي نما ربي قبر نما ربي كل يسوع واتك أمري ساهن دبيرين. يا الله رسول ربي صلى الله عليه وسلم أكن عندي البينة رجانا برأبي أنك مسلم أتي مسلمة أو نما ربي تكو جمسي ورجانا برأبي رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال يا دي مال هملت يو كلي هل كان مجتي مسلمة بيفقوت الركتة وجولك أبتتني ست أفتو رجانا برأبي الثاني إسلام ما قفتي هنجو أن إسلام يجون قفتي هنجو رجاء إسلام ما دaf بربادة أتلي هر أفوي كان رجعته دaf رجانا برأبي مسلمة أو كيتوس هم الرسول ربي صلى الله عليه وسلم. يا الله خسارة هجنا جه ربنا ما هباسو خسارة جد وان تكشوف وان جد خسارة نمتيجكون وسوس آتي سنتي مكجيت أنا فيتك أبي نهجسي أباسي يا الله بدأسن إن رجعته سبحان الله. وفي الرأي نمتيجي فانتبه هندما هربا كيس يو هربا كيس كا منام أركي قد تكا قدين كان قد نمتيجي قد قد لك إنفامي كأي وفي الرأي بريفتي ينان ديمي إيمانس مكتي سقوتي غرنا سوق هنا بتامر قديما سقاتوري هيجسي فدل على رجل نمتيجي مجوسا سنرتك أجيلشني إبرهم بير جرتي تني تكايلشني كأيتنين إمالي بير يا الله مجتي في جولل لكن جئني قافت نمتيجي والله ربك ككدي أبدا كران اتسي جيتون جو جدني نمتيجي كرا اتجيتون هنقب شوفتي جرا كران وقد لحقني منهم ما لحقني من البركة إسان الرا بركة قد ملكي قد أرقد بدأس قد أرقد كناف إسان اتجا هندن ديتو والله إيش كرشي كما تكسيك دينار كما سيك جرو مسنة تكين جنان أني دينار كما متي ديناري كمني كمالي ديناري دچان إسا كمني اللي نبرت غتي هنقب جدين جرا كنتو غتي نبر أرغتي سبحان الله. أتيوان إذا مناما أغرتسن أن اللي مناما أركي جدين سبحان الله. أنا أحق به أنا تو أبا فوق سنيتي أبا قبين سنيتي جدين سبحان الله. هل كان إذا كان إجي كن هربان شفتهم بقول هذا مجتيتان حركة إسلام ما ربي كبني إبدأ دوان جبر ردهم سنة إسلام ما ربي إسلام ما حقيقة سنة جر جدي سبحان الله. جمّت شو هجنا بدأ فهمني جرت أنا ستة كن وانتن ده نمتج يا الله وأنا جد الرسول ربي صلى الله عليه وسلم أجيت أنا وجول في ما تين سبير جراني نان جنان إيه أنا بير جراني نبير بولاني أن جنان مار فوق إنكت فوق ورجنا كيتي سيتي ورجنا كيتي اللي ربي أزال مات يوم مؤمنة قد إيش أمي ربي اسم بداس هجنا جه أرجتني نونجد الرسول ربي صلى الله عليه وسلم نمتج كلي عمري إسحاقوتو مجوسا كبراتوري. Biyya muluu itti kaasee inni hogganaa biyyaa tire, biyya guutuu itti kaasee kana gabbaraa jedheetiin ibidda gabbarisa ture, inni majuusadha. Har'a Rabbiin galgala mucattii yatiima harkatti, ijoollee yatiimaa fi namitti araamila harkatti islaamummaa qabsiisee, Rasuulli Rabbii manama arganii fooqii kanaan badhaafamti jedhaniin. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam badhaasa guddaa irra guddaa waa badhaasa namtichi ofirra deebi'e. Wallaahi naasu faradda of duuba deebi'e, haala isatti naasuu guddaa waan Rabbiin malee ilmi namaa hagana naati jedheeni osoo isatti haasa'e isarraa beekuu hin dandeenye takka gaddaan qalbii cabee mataan lafa laalaa osoo yaadda of duuba deebi'eetiin namtichi kun ofirraa deebi'e. Yaa Allah, gadda hagana ga'u kana maal jetta osoo isin taate hoo? Subhaanallah, balaa hagana ga'u kana Rabbi isin haa baasu. Yaa jamaa, araamila harka qaba, masaakin harka qaba, osoo mee ati ijoollee teetirraa duutee, ijoollee teeta keelee mataa qaqqabdu, qaama dalachatu ilaaltu, kophee lukaa itti ilaaltu, uffata kootii itti ilaaltu, surree itti ilaaltu, shaamizii isaa ilaaltee waggaa waggaan, ji'a lama lamaan, ji'a sadi sadii hin jijjiirtuuf osoo irraa duutetti ijoolleen kee rakkatani jaalatta. Akkuma san ijoollee ambaallee rahmata godhii, anis gaaf tokko yookaan ijoollee kiyya kana biraa ni kufa, ijoollee kana Rabbii fi nama islaamatu itti na hafa jedhiiti ijoollee harka qabe. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? As-saa'i alal armilati wal miskiin kal mujaahidi fi sabilillah aw kal qaa'imin layli saa'imin nahari. Hadiisa Bukaarii fi Muslim odeessan keessatti Rasuulli Rabbii maal jedhan? Namtichi araamila, masaakinaa fi yataama, ijoollee abbaa haadha hin qabne, ijoollee abbaa hin qabne, rakkattoota harka qabeetiin irra naanna'ee mataa xaraqu, baaziinii xaraquuf, uffata uffisuuf, kophee itti jijjiiru, nyaata fi dhugaatii isaanii laalu akka nama karaa islaamummaa, karaa Rabbii keessatti jihaada godheeti, akka nama halkan dhaabbatee Rabbii maqoo bahee Rabbii salaatu, akka nama guyyaa ofii garaa ofii hidhateetiin sooma oolu, yeroo kamuu ka qadaa hin oolle jiddu guyyaa guyyaan nama sooma oolu, akka nama halkan guutuu dhaabataa buluuti. Qaa'imiin leeyli jechuun halkan guutuu dhaabataa bulu malee yeroo wahii dhaabatee ofirraa rafuu miti. Halkan guutuu akka nama dhaabataa buluuti. Subhaanallah, mindaa hagana ga'u kanaaf marxifadhu ka'i, gabricha Rabbi, obboleessa kiyya ka islaama, bakka jirtanitti yatiima harka qabaati, isaan bira dhaabadha, isaan gargaara, Rabbiin isin gargaara. Wallaahi Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukhaarin odeesse keessatti maal jedhan? Ana wakaafil yatiimi. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam harka walitti qabaniit akkatti addaan baasan, jidduu lamaan addaan baasan. Jannata keessatti ollaa Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam ta'uu hin barbaadan? Namni yatiima fi masaakina, araamila harka qabu guyyaa qiyaamaa Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam firdawsan keessatti ollaa ta'a. Waan xiqqoodhaan mindaa guddoo bitadha, gabrootan Rabbi kan isiniin jedha. Kanaaf isin jaalanna, bakka jirtanitti ikhlaasa nu kadha. Rabbi isin haa jabeessu, milkii guddaa Rabbi isin haa milkeessu. Warra miidiyaa kanallee, warra Baarik Miidiyaa, barakaa itti haa horu, gurri isaanii haa fagaatu, ikhlaasa nuuf isinillee Rabbi haa kennu isiniin jenna. Hada wallahu a'laa wa a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin, wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.